Namoonni maaliif waangoo jedhanii na waamuu garuu? Waangoo naan jedhanii haa ta'u kaa warri nan beekne na baraa waangoon jedhama. Dacheen kun baay'ee bareeda. Nyaatis waanuma argamu fakkaata. Namoonnis naannoo kana jiru. Ani waan tokkon sodaadhu. Leencas ta'e waangoon sodaadhu. Kan natti adeemu kun jeedala yookiis waangoo miti. Qe'ee abbaa koo keessaa maal fuudha? Anin sodaadhu. Leencayyuu yoo ta'e bosona kana keessaa nyaata ga'aa argachaa hin jiru. Fala barbaadachuu qabna. Ani mootii bineensotaati, leencan jedhama. Dacheen abbaa kee kun baay'ee lalistuudha. Waan barbaannu hunda nuuf laatti. Obbo Leencoo afaccumee malli dhibu. Hundumti keenya jiraachuuf carraaqaa jirra. Nagaan jiraachuudhaaf ammoo waliif galuu qabna. Ijoolle nuti hundumti keenya wal jaalachuu qabna. Akkasumallee bineeldota naannoo keenyaa jaallachuu qabna. Waliif gallaan hundumti keenya walii wajjin jiraachuu dandeenya. Waan qabnu waliif hirree nagaadhaan jiraachuu dandeenya. Nagaan yeroo waliin hojjennee dhufa. Dhugaadha, nagaan yoo waliif gallee ni dhufa. Tayyee hundumti keenya waliif gallee nagaa buusuu dandeenya. Ijoolle nuti hundumti keenya wal jaalachuu qabna. Akkasumallee bineeldota naannoo keenyaa jaallachuu qabna.